Mirga yoo qabaatee namni sun haqa namarraa qabaate abbaa fedhe kassasii irraa fudhachuu danda'a. Siniif galaa miti. Amma Kanumaaf iyyuu amma haala kanaan laa dhageessitti akka suuraa minaamin minaamin jettu kanaani wallaahi dhugaas hin jedha wannummaan dhufu takka. Gastiirraa naasee kottu bu'ii. Nama kana seensi jala takka. Buutetta aboo boleessa koo mana sararree naaki. Lasee asfararaa tura. Nama kana beeku seensi. Miidiyaa irrattuu yeroo jalqabaatiif dubbachaa jiran. Namaan asfarra nama haqa mana haqa namaa fudhatu kamiyyuu hin deeggaru siif galaa miti. Yoo isiin dhugaan 5000 irraa Amma qabaate. Obboleessi kee ittiin haaseeraan keessaan. Haasa'i, rakkoo hin qabu, an messengeraan ta'ee TikTokiin ta'ee erguu danda'a. Isiitiin mucattiin tun irraa qabaatte taanaaniin. Kunoo sagalee meeqa itti qabee maal jedhee, kunoo delete godhi waan naa barreesse iyyuu. Maallaqaan himatamtee jirta obboleessa kiyyaa jennaan dide. Mubaarak, ilaali, amma sitti himu. Birrii barbaaddee miti isiin, birrii yoo biraa qabaattee dawwalaa fi hin gaafadhaa, birrii isiin erginaaf kalaas dhumate hagasuma. Wanni isin nama hattuu minaamin jettanii arrabsitaniif hin jiraan jiru bar. Namni yoo maallaqa namaa amane hagasuma bakka dhumate. Ayyoo isiin dhugaan irraa qabattee ragaa qabatamaa qabaatte maallaqa isiin kafalaaf. Olmaa galchaa saadaa barbaadaa ol galchaa, waa tokko si gaafadha, geetii koo gaaffii tokko si gaafadha. Fakkeenyaaf ati maqaan kee aw abs meeqon arabifa. Giiftii maallaqa kanatti kennettee Mubaarak haadha kiyyaa naa ergi birrii kana naa godhi. Birrii kee ji'a 3 4 yoo na bira geesse maalan jedhama? Abbaa amaanaa naan jechuu barbaadde? Abbaa imaanaa birrii naan jechuu barbaadde moo mootii naan jechuu barbaadde? Hattuu naan jetta, hattuu. Ishii sun dogongora. Hattuu hin jedhamu namni sun dhagaye sitti hima. Namni hattuu ka jedhamu maallaqa. Hattuu jedhama, namaa na wal lole jedheeni. Namaa na wal lole jedheeni, maaltu sii galche? Maaltu walitti fida waa'ee namaa wal falaxuu isaatiif waa'ee birriin tanaa maaltu walitti fida abboo? Sani sirraa amma dhagaa jira malee waan malee. Bakka kafalaati. In kafallaaf, rakkoo hin qabu, garuu ammoo akkaataa kanaan siin jechaa jira bara akka amma haalli irra jirtan kana hattuu naamin warri commentiilee waan feetan jettaniif homaa fiduu hin dandeettan, dhugaa siin hin jedhaan. Akkanaan iyyitaniif. Bakka erga gaatuu ta'e gadi bu'i gaa. Maallaqa barbaaddee fi maallaqa siin kennamaaf isin nu arrabsitan. Jara keenya seera manaan cabsina, obboleetti keenya. Figaan leebaan leebaadha. Hidhate hattuudha. Kana jedhe itti gaafatamaan. Boraatis akkasuma hatamta mucaasii. Atillee ni hatamta bar. Atillee akkasuma. La ani beekaa baraan an kana si wakkachaa jiru. Namni tokko osoo natti hin hataman jedhama. Yoo naatiin bara hate jechuun yoo akka ta'e bar namni tokko siif galee maallaqa namni Birrii shamarran biyya Arabaa hawaalaa ji'a 2 of bira kaa'e hattuudha. Hat ana jedhe namni hawaalaa shamarranii biyyatti naa galchennaan ji'a 2 qophaatti yoo fe'ame iyyuu Saudiidhaa kaatee qocaan ji'a 2tti Itoophiyaan geessi. Namni ji'a 2 of bira turse hattuudha ee ana jedhe. Ishi ayyee ji'a 2 turuu san WhatsAppiidhaan si dubbisaa naaf ergi, rakkoo hin qabu. Amma maallaqa isii ni galchaaf. Maaf hin Yoon kana booddee attuma calasaa ilaa argiteera attummaa isaa. Maaliif balleessi obboleessi kee? Abadan. An bar kana dhibe maal akka ta'e beekamu kana kana sitti ma ati Mubaarak, ati maa ajandaa jijjiirta? Mubaarak. Siyaasii haadhaa. Obboleetti teenya mutu baradha. Abboo seeraan deeman manni seera qaba nurraa mutu baradha. Footoon kaasu. Ila mubee na dhageeffadhu, gadi buusi, manni seera qaba, nuti seeraan deemna, obboleetti na dhageeffadhu. Manni kun Dubartiidhaan mana banattanii maaltu isa galchee silxicha jinni isa kan jettan nan beeka. I don't care. Annan galchu Duulli waa'ee nama. Barbaade ani nan balleessu. Duulan barbaade duulan narraa qabbanaa'e natti duula. Yoo natti hin duulamin torbee ga'e dhanni koo nan hojjetu. Deemaa natti duula. Hattuun Ani hattuun. hojii qabu illee Mubaarakaan jaatantaa keessan screenirra nama kaadhee olii gad oofuun qabu. Nama waa'ee dhimma birrii waliin haasa'uu barbaade malee. Maallaqa mucaa kafaltu Hojii hin taanaan qabne fidii. waliin. TikTok irra hin galu jechuu barbaadeeti. Ishee dhiifamaa hojii obboleetti koo yoo inni dhufe qofa na dubbisi. Waa'ee maallaqa wajjin haasofnu. Waa'ee maallaqaa kafalte yoo ta'e isa fidii kottu sirraa qabdii. Isa fiduu maaliif barbaachisu? Maallaqa barbaadaa miti ishuu ani aangoo namatti ilaallachuudha. Isa fiduu maaliif barbaachise? Maallaqa akka itti kennite natti miti WhatsAppiin hin Ergaa ergaa. agarsiifannaa turatti. Qoncaa agarsiifannaa turatti. Allahu Akkuratti akbar. nama nagaa. Kanatti wallahi lazim suuna takkan argitan waan isinitti himu keessaan suuni takkan jiru akkana. Ayyee nagaa. Musaa Musaa Musaa, down down down. Kalas tamam. Illaa layyuu mee waanuma isin Gaafa gootan laala. baasee gadi buusaa. Mee maallaqa isaa aadaa qabachiisuu dadhabee. Nama 50 Ila dubartii 50. dhageeffadha. Manni kun seera qaba. Mubaarak. Bona. Dubartii 50rraa diraama 100 tokkoon yoo mucaa kana birrii mucaa sa'aadaan kafalchiisee Mubaarakii miti. Dhageessee dhaqi abbaa isaatti isaatti garuu macaawachaa kooti obboleessi kee. Kwaasii kooti obboleessi kee addaa kaasee. Ila dhageeffadha, hawaasni keenya. Warri jala kana jirtan dura copy link share godhaadha. Itti aansuudhaan manni kun seera qaba. Ana Tartiiba booddee qaba. Namni Nama mucaa kana naa fidee dhufu malee ol hin galchu ani. Nama mucaa kana naa fidee dhufe malee ol hin galchu. Irraa kaballaa minaamin suuraa kaasaa biraa muraa ol na galchaa mukatti cabsa yalla. Isumatu akkana jedhaa Mubaarik, isumatu iyyuu dhaqaa akka jedhaa, isumatu dhaqaa akka jedhaa jedhaa jira Mubaarik, isumatu iyyuu ergaa jira ijoollee kana. Egaa. Geeffatee dhaqaatii akkas jedhaa sirra irraa kafalla jedha an bahee dubbadhu jedhee isatu ergaa jira. Nama lama ergeera hanga yoona. Dirqama bahee dhufeeti narraa qabdi eeyyee. Narraa hin qabdu soba. Ragaa guutuu ana bira jira. Sagaleen isaa barreeffamni isaa waraabamee intaloonis qaruuxeedha. An ragaa qabaadhu malee nuuf itti gadi bal'ina. Maaliif anaa seebboo kana? Nu ragaa qabna. Ila dhageeffadhu. Wanti kun waan ragaa qabu. Viidiyoo fi kaasuun sagalee kaasuun hattuudha. Facebook irratti. Hattummaa. An maasii galchee warri jettanu xabaqaa shamarran biyya Arabaati. Jaranna kennate, jaranna filate, poolisiidha. Shamarran biyya Arabaa. Eenyuun kennattan xabaqaan keessan eenyunni? Barreeffadhaa. Allaqe. Natti na waliin haasii. Ahaa. Dhageeffadha hawaasa keenya warri jara kana jirtan copy link godha. Lammaffaa immoo suuraa fi beekas keessatti maxxanfamu namni tokko gaafa nama tokko himatame ay fidee nama kana dhugaa irra barbaadu waan jiraati. Kanaafuu wanti qabe manni kun gadi dhiisu Waan kana yeroo dawwaltu sagalee kee ol qabee uummata dhaggeeffachiisa. Sagalee kee ol kaasee dhaggeeffachiisa yoo kana hin taane lakki. Dubbadhu. Sagalee koo ol kaasee dhaggeeffadhu. Ayyee dubbadhu. Rabbi haqa nu haa dubbisu. Nama kanan beeka beekaa asirratti beeka. Ayyee. Walitti illee dhiyeenya qabna beekte. Ayyee. Namuma gaarii akka keetiif jechuudha. Nama jechuun nama amantaa illee qabu nama waa harkatti illee badanii miti. Nama ammallee ammoo waa dhabullee miti. Ayyee. Kanaafuu yoo rakkoon dhugaadhaan wanni kun qabatamaan jiraate isaa nuti anatu irraa kafa. Waan hin fudhu waan akkanaan nama danuutu kanaan dura irraa kafallaadhaan jedhee hin fudhu akka gootu isa qabadhuu kottu tiktookii qaba waatsaappii irraa waa inni naa barreesse ilaali. Fidii kottuutii gastii irra galii sana booda. Sagalee saadira siin na bira jira sagalee isii waraabbattetti naasaa maallaqni bira jiraachuun shakkin awwaa malee dhufee gadi hin ba'u shamarra yoo ta'e duriin gorsi'an. Amma kanaafuyyuu haga irra jiru nutti himte jedhi. Fakkii ragaa wajjin qabatamaa nutti himte. Akkaawuntii isii nu garbu. Akkaawuntiin isii isa bira jira yoo dhiqqa balleessee jiraate sittan kennaa namarratti uummata irratti kottan harkaa fuudhaa sa'aatii 24 keessatti galchuu maanguddummaa miti. Sirra jira eeyyee. Sirra narra hin jiru yoo jedhe sagalee itti bannee ragaatti dhiyeeffannee uummata Oromoo irratti. Ijoolleen hattuu jettee kabaja isaa gadi buuteennaan kenna. Irra jira akkanan ta'ee miixuun natti dhufe ulfaa'ee tan daha mustashfaa ture hin hojjetu. Sirraa qabdi eeyyee galchi dhume. Bakka sa'aatii 24 qofa kennina. Sa'a 24 miti sa'a 3-4 keessatti gala yoo dhugaa. Salaamu alaikum. Kottu ba. Fidaa kottaa maqaan tiktookii keetti eenyu jedhama? Kottu tiktookii irra ta'e waan. Maqaan tiktookii keetii maal jedha? Laa maqaa tiktookii keetii maal jedha? Ish jedhi. Akkam jette barreessi. Akkam jette barreessi hin galcha. Meemee barreessi ilaalaan jira. Akkuma amma jette barreessi ishii maalan jedhe jette? Maal jetta qoyi barreeffama maalii naa barreessita? Qoyi sittan hima. Hello, assalamu alaikum. Waalaikum assalam. Nama galchina dhimma lama qabna. Tokko eessumni nyaateef kanarra jirraadha. Amma kun ka'utti nama natti hin galchina. Kottu Abdul Karim kottu si harkiseera. Tuqii diimtuu wayii invite jettu tuqii ol seeni. Diraama 5000 deebisifne kana. Wantumti dubbi balleesse irraa labbi labbi goonee labbi labbi goonee irra deemudha. Loo birrii mucaa kanaaf birrii 1 miiliyoonii eessumni nyaata sun hin deebi'a, eeyyee hin deebi'a. Akka deebi'u copy link godhaa baxabbaxaa. Baay'inni keessan poolisummaa keessan ibsa. Copy link godhi shamarran walitti. Kan keessa tanaan sii dhufaaf shir. Sheexannatti ka'eera amma. Yoo keessa jiraata yookiin jala jiraata. Inni deengada duula natti malee eenyu seetan beektu hattootaam. Ha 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 jetti gadi baatee bakka jirtu mubaarakattu. Ande birrii tokko irraan arganne. Qilee seentee deebite malee. Mee abbaa hattuu ta'e ilaalagaa gadi ba'aa ragaa wajjin akkanatti anatti. Birrii nyaadhe ragaa wajjin natti ba'a. Guyyaan sin eeggadhe guyyaa ga'e amma. Hattu yoo si gaafa ajandaan kee maaliif waa'een kootii ho'uwa beektu? Hattuutu baay'eedha miti. Wal geesseeti dhugaadha akkana kana godhe minaamin boonaa baaleetti ijoollee shamarranii erganii maallaqa nu nyaate jedhanii. Fidi boona intalatti sheeritti godhi. Kijibaan. Ila salaamiin kana ol galchi 5,500 nyaatame itti barreessaa arti irra deddeebite. Qoy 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 dabareedha. Maaliif buuftan namamma? Abdii maaliif buuftan? Abdii haayi jedhi kottuu gali. Maaliif utaaltee buuti? Sii dawwalee? Namni kun maqaan isaa Abdii jedhama. Dirhama 5000 sa'adaa kanarraa nyaatee jira. Akka nam tokko birriitti hin kennine amma haqa sii kafalutti. Quba qabaadhaa. Share godhaa nama 5000 fidaa. Geemii wayii hin jiru. Jinnii wayii hin jiru. Ana kana booddee. Hin fidda. Engadda guuza dhiyaate miti duula. Macheessisuun waa fideen dhufe nagashatte mube. Dhabne qoy biqilaa. Macheessitu. Akkatti maallaqa shamarranii nyaattan hin qabdan miti yoo na balleessan malee. Galchi ati biqilaa macheessituu galchi. Macheessituu yoo gurbaa fiddee dhufne natti hin galchin. Abdiin haa galchaa. Namni barbaade abdiidha. Abdiin ol galee kee fida. Abdii haayi jedhe deddeebisii. Ifin jira barqabateen galle abdiin mube. Abdii si ergameera. Tuqadhuu gali carraan keessan dhumuuf viidiyoo waraabneeyyi waliin ga'e shamarran nama maallaqa hin kennine viidiyoo isaa waraabdanii namoonni 2,000 kun keessattuu shamarran biyya Arabaa birriin kee akka hin nyaatamne hattuu saaxilee na wajjin. Nan saaxilamaa jennaan ilaa foon abbaa kooti yoo xiqqaate ijoollee durbaa 10 15tu saatiyan hattuun ergasii block godhee jiru block irraa kaasee dhiifama naa godhiitii birrii kee ergasii akka carraa ta'ee akkanatti hattuun harka hattee mootummaan irraa fudhattee ture amma immoo argadheera akkaawuntii ergi jedhee wana nama 10tu isin mudata dhaggeeffadhaa callumeedhaati amma dhufti ijoolleen himachuu waan akkana block irraa kaasuu eegalaniiru hattoo nama kan nama tokko yoo saaxilte dhageessaa nama 100tu block irraa ijoollee kaasee birrii galchaafi. Intalli immoo gaazexaa jirtu miti gaa galatoomii obboleessa koo ulfaadhu jetti ahaa himannee jedhee jabaatee galchaafi. Nama meeqa dhufee mataa ture. Rabbiin hin sodaatanu adaraa rabbii haadha koo du'aa jirti jettee kadhattee intalli tokko didee miidiyaa irratti nama 700,000 irratti dirhaama 13,000 galchi. Hattuun hattuudha maqaa biraan qabu. Maqaa biraatti hin kennina. Bakka. Eenyu kaardinaa erge jiru. South Africa irraa dhiifama xiqqaadha Mubee King. Thank you. South Africa immoo bakka ta'e birrii wayinaa ergeera. Kaardiin naa guutamaara amma kaardiin meeqa galeera 50 galeera laata. Orroo guute 140 galeera kaardii. Jabaadhaa kaardii ergaa. Eessumicha gana abbaa ala silxaaniidha zor balnaan jechuun mala. Eshi. Abdiin galtuu? Copy link godhaa ijoolli copy link godhe obboleetti yoo nyaatamne illee nyaatamuuf jirta hattuu balleessina. Kana rabbi sin jaallata namni sin jaallata. Copy link baxabbaxa halkan guyyaa shamarran biyya Arabaa uummata keenya yaa maanguddoota yaa doktoroota yaa piroofeesaroota keenya nu nama walitti buusuu miti kan hojjetaa jiru. Shamarran biyya Arabaa gargaarsa irratti tokkoffaadha. Maqaa garuu hin qabanu. Shirmuxinnaadhaan waamna, shagaalaadhaan waamna, namaa gaditti ilaalamti. Sabaafis biyyaafis garuu namaa ol gooti. Abaluun rakkate yoo lame gara laafetti hin godhufte anaa rakkatu. Birrii 5000, birrii 10,000 jettee kenniti. Maatii gargaarti. Gaafa qabamte harka duwwaa galti. Maqaan taanee kennameefi maqaa jalaatti ba'a birrii jalaatti hin ba'anu. Maqaa hawaalaatiin irraa fuudhan. Kaan haadha lafarra harkisee kun akkuma isin argitan baalesiltaaniin bakkeetti jalaa gata. Maal qabdi gaashi shamarran? Maalitti hafti gaa? Maqaatti hin qabdu shamarran biyya Arabaati jennaan warri biyyaa muudiitti qabata. Mee maal qabdi ishee? Meerre sheekoliin, meerre qeesoliin, piroofeesaroonni, doktoroonni.